qorraa deema. Firoonni sittaanan abbaa fi haadhi kee hundumtuu adeemsaan gadda fixachaatii deemu. Duutee gaafa torbee guuttuu abbaa manaa kee yookiin haati manaan kee na dabbare jechuudhaan tiiktookii ilaaluu jalqabu. Gaafa ji'a booddee ijoolleenis mana barumsaatti deebi'u, ollaanis gara hojii isaatti sokkaa. Namoonni akka malee si jaallatan gaafa ati ji'a guutte TV isaanii banatanii kolfuu jalqabu. Yeroon gaddaaf kenname egaa kanuma irratti dhumateera. Ila amma barbaadde cimaa ta'e, amma barbaadde dadhabaa ta'e, amma barbaadde hiyyeessa ta'e, amma barbaadde sooressa ta'e. Kanuma gidduutti waa'een kee dagatamaa deema. Duuti silaa hin oolu. Erga du'uun kee noollee waan gaarii hojjedhutii du'i. Wanti gaarii maalinni? Wanti gaarii baay'eetu jira. Dhaloota waan gaarii gumaachi. Hiyyeessa immoo gargaari. Dadhabaan akka jabaatu godhi. Maatii kee gidduutti, saba kee gidduutti jaalala baay'isi. Huumaa keessan hin raaffatiin. Dhaloonni kan ittiin si yaadatu hojjettee yoo duute situ du'e malee hojiin kee dhaloota keessa jira. Utuu lubbuun jirtuu jibba dhiisiitii nama jaalladhu. Akkasii wayyuure viidiyoo kana amma dandeessaa sheer godhaa.